Ooti wallah alhamdulillah kami. Shabaka kan qabdu TikTok keessaa ma baatee? Shabakaan dhadhaa baadhee reefuma keessaa nargeessuu deessa galee kan keessa. Okay, asumaan si dhaggeeffataa jiranii. Aywa. Mucaa takkaatiif viidiyoo waraabee jiran akkamitti agartee viidiyoo waraabde? Viidiyoo wallahi nu beeyta bakka dalannu bakka dalagaati iddoon bakka dalagaati beeyta. Mataa kamar girta? Mataa kamar girtaati? Mataa kamar girtaati? Bakkeen nu jiru waadii dawaasiri maataa miti bakka dalagaati. Okay. Waadii dawaasiri karaa Tariq Shumeel jechaa oolu. Yaa niin beekanis waatiin jiree. Okay. Yoom si dhufte mucaan galgala moo ganama? Laa galgala wanna dhufte takka hin jiru beeyta ani dammoo kan agare jechuudha. Ganama dammoo ganama jechuudha iddoo dalagaati yoo baanee jennu bakkuma dalagaatitti mucaan hojii dalannu argee rifatee deebi'ee waan akkana attasiraa mana naan jedhee beeyta. Ayyee itti fufi. Achi booda bakka waan kana akkam goona araba himnamoo maal goona sila oromoo asiggatemoo maaltu sigga oromoo asiggatemoo araba tasiggatemoo deebee dammoo maaltu siggate illee wajji mari'ataa ture beeyta. Okay. Maamee mutu godhe maamee. Achi booda kasaare waan kana waraabnee gadhiifnaa wayin dammoo yoo maatiin isaanii irraa argame maatiin isaanii ammoo wanni yaadnee gadhiifne wanni guddaan jechuudha. Okay. Mee qo'ee Jibriil kiyya wayin si gaafadha. Mucaan tuni eenyu akka achi buuse ni beektaati? Araba moo Oromoo buuse bakka sanitti? Akka wanni nu irraa beenu hin jiru. Saa meeqa agartee ati si? Du'a mashii achi argineetumaan rifanneetuma viidiyoo waraabne malee jechuudha sareen achitti hin nyaatiin namni kun beektaa wanna fedhe yoo ta'e hatta muslima ta'e kiristaana ta'e nama tokko du'aa tokko yoo argite. Okay, naa gala saa meeqa agartee ati? Ganama agartee moo galgala agartee duutu si? Ganama subii sa'aatii lamatti argine sa'a lama sa'a dalagaati jechuudha. Jibriil kiyya viidiyoo ati waraabde argeen jira. Viidiyoon sani ooyiruu keessa bakka citaa wahii jirutti mucaa ati viidiyoo waraabde akkamiin hagama keessan takka ammoo dallee ooyiruu teessin akkamiin seene makiinaan isii achi buuse san? Makiinaan hin seenne bara bakkeen biyyeen hin jiru kinoo bare bakkeen sun filfila duubatti achi darbanii bara bakkee gara kaan ispaaltiidha. Ooyiruun keessan hagaman qabu bowwaabaa? Keessan bawwaabaan gara biraatiin jira bawwaabaan gara biraatiin jira. Ulaa akkamiin seenuu danda'arree ulaa ooyiruu sanii? Ulaa miti bare biyya gubbaan achi kaayan malee wanni kun waan dammootu makiinaan seenanii keessa kaa'anii miti. Naannawa isiin kaamte fantii makiinaan jirti gommaan? Gommaan makiinaa hin jiru ispaaltii irra kottee namaatti tura kottee namaa karaa san deemetu jira malee faana namaati malee makiinaan ispaaltii irraa bara ispaaltii irraa boota. Okay. Fantii namaa takka moo lama moo sadii? Nama meeqani gaadhaan san? Hedduudha namni namoota kachi yeroo sadi bangaalonni illee naannoo san jirti hedduun dalaganii gara nama dhibbaa wayiiti. Bakka san dhaqanii ilaalanii daddabanii jarriin sodaatti namoo iqaamaa warra iqaamaa kana biraa garraan hin dhiisanii uummata sodaattee girriitti jechaate. Ayyee galatoomii waan siin jedhu mucaan san hangam takka bubbulte achi jechuun sa'a akkamii kaafamte achi maaltu kaasee? Sa'aatii asharaa kaasan sa'a asharaa nu dhammootu. Sa'aatii asharaa jechuun sa'aatii afur jechuu keetii mee? Akka Itoophiyaatti? Akka Itoophiyaatti sa'a afurii. Ati ganama sa'a lama agartee mucaan sa'a afur kaatee jechuudha? Sa'a afuritti makiinaan dhufanii jechuudha makiinaa hedduudhaan dhufanii. Eenyudha isaan mootummaadha moo makiinaan siviiliiti? Mootummaadha malee siviilii miti. Okay, Oromoo ni jira naannaa sana makiinaadhaan kan dhufe mootummaa wajjin. Nu yeroo sanitti jechuudha kaachi kannee jirra dammoo jarri dhufuu dammoo arginee jira nu ammoo achi dhaabatu jechuun nama iqaamaa hin qabne. Yaa naa gala. Osoo nu qabanii rakkoodha waan ta'eef nu dammoo yeroo sanitti achi deemee haramillee dammoo achi deemaa jedhe shortaan hin dhufti. Okay, akkanuma ture yeroo takka mana keessaa gaafii bira. Okay, anaan si gaafata. Gaafii laali abcha abchamneer. Gaafii miciyyoon dhaanii qabdi dhiiganii qabdi irraa bantanii laaltanii jiin. Jibriil kiyya. Miirti aansatu. Waan siin jedhu. Mucaa san qaama sirraa dhawaa yookaan dhiiga wayii takka ammoo dhiitaa agartanii jirtanii isin laaltanii. Nu dammoo baanaa maramtee irti beektaa kan irraa sawware fuuluma kana gara fuulaa kana irraa sawware malee gara miilaa wanti allaale takka hin jiru. Uffata meeqa? Harka isiirra dammootu dhiiga jira harka isii jechuudha harka isiirra dhiiga jira. Okay, battaaniyaa meeqa jira isii gubbaarra? Battaaniyaa takka. Amsoolaa jechuudha. Okay. Uffata guutuu irraa qabdi shiita? Waa hunda mataa irraa maasara? Shiita guutuu irraa qabdi. Okay, harka isiirra dhiigaa jira. Malee addatti uchuurraa qabde uchuurraa martanii ilaalle bakka isin dhoomte akka rasaasa ta'e akka ulee namaa ta'e akka hudhaa namaa ta'e. Ilaalle akkasii jechuun kaa yoo ilaalle wanni kun beektaa itti dhiyaattee yoo ilaalte yookaan basmaan si qabuu danda'a akkamitti jechuudha nama du'e akkamitti harkaan qabda akaakamuun ta'u jechuudha. Battaanii haadhoo sodaataa irraa marree ilaalle nuti. Okay, namni du'e shurufkaa takka ammoo riyaa wayii qaba waan ta'eef yoo si dhiyaatan fooliin jira jechuun duun si bubbulte moo akkami? Jawaala sirreessi Jibriil jawaala sirreessi kutaa kabira deebi. Mee dubbadhu? Yoo sagaleen hin jiru erfoon irraa baasi jawaala. Maamee mutii godhe mana keessaati nama jeeqin. Absi koppiliingi godha oriijinaa keessanii nu ilaalina. Koppiliingi itti deebina absi maamee. Namni beektaa nama. Shurufkaa qabdi fooliin ni kaa isirraa duutuun si bubbulte moo akkami?
Fooliin isii wanni dhawu takka hin jiru fooliin isii hin jiru namni duddu'ee bule jechuudha namni tutture jechuudha fooliin ni dhaha garuu fooliin inuma hin jiru fooliin wanni dhawu takka hin jiru. Galatoome hayyee asuma dhaabbadhu hayyee gaafii bira dabala. Okay, dhiigni Raayaa Usan yeroo irraa dhaabbatee goggogee jira moo haareema fireeshiidha? Haareema dhiigni isiin. Jibriil gaafii seeqaatti ni dhageessamoo siin gaafadha. Nagaa dhiigni dhammootu jechuudha harkumarra akka goggogee jiru malee dhiiga haarawaa yeroo saniitii miti dhiigni harkarra goggogee jira harkarra jira goggogee jechuudha malee dhiiga akkasitti hin tini miti. Jibriil ati ni kakattaa quraana rabbiitiin makiinaa achi buufte takka ammoo nama isin bira buuse kan beekne. Wallaahi waan barbaadan isin kakadhaan ifaan bilisa. Yeroo makiinaa mootummaa akka kaaftee fi makiinaa achi buufte kan beekne ni kakattamii. Waan isin barbaadan isin kakadha maal taate abbuuf yaa qarratti dammoo namaa. Okay, dabbal bakka tana. Dabbal dhaabbadhu bakka tana. Dhiigni Jibriil keenya. Dhiigni si yeroo masan dhoome zaalama bizaa takka keessatti moo guyyaa takkaa fi akkanatti yookaan guyyaa guutuu ture fakkaata. Akkaataa dhiiga si ilaalteen ati dhiigni si isaan kan gamta ka bubbule si fakkaata yaada keetiin. Dhiigni harkarra goggogee irraa bubbulee wallaahi ana akkasitti hin beeku yeroo bira keessanitti ani rifadhe wallaahi rifaatu giddi mooraa biidiyoo sanuu dubbatu dadhabee jechuudha. Wallaahi billaa jechuudha biidiyoo sana harkifatu jechuudha kam tokko asirratti dhugaadha dabbal. Wanni mucaa jiru sirriidha. Nama du'e tokko namni laaluun ni sodaata waan ta'eef waan takkaan jammaratti isin deebisa amma dabbal. Jammara wanni isin deebisu diinoo kanatti isin deebisa. Diinoon kuni obboleessa mucaatiin isinii fidaa je. Obboleessa mucaatiin nu dhaleessa. Diinoo kanatti deebi'aati obboleessa isaarraa fuudha. Obboleessa isaa san itti dawwallee kallattiidhaan. Ibsa anaan obsi amma gaafii mucaa bira hottee girtii mucaa kana qofa irraa amma. Aboo gaddaa baddaa aboo maayikii qabaddaa kulliin keessan. Gaafii mucaa qabdan. Diinoo ati Ajandaa keessan dhiifadha. guutuun keessan muti qabdan. Caallee sila ganama. Qoy amma abbaa haqaa burqaa afran kalloo qorataa warra akkasii girtan gaafii mucaa qabdan. Maal haa gaafadhu? Umurree bontuu mucaa irraa gaafii. Gama kiyyaan mucaa kana bas waan inni jee guututti amaneetiin jiraan beektaa nama dubbatu tokko dubbii isaa ni ilaalta. Waa'een mucaa nama dubbachuu jiru gurbaa nama dubbachaa jiru akka kiyyatti gaafii nama booda isa gaafadhu hin qabu. Garuu diinoo kanarraa hin gaafii qaba. Waa'ee diinoo tumbina amma mucaa irraa gaafii qabda qofa naa kaasa waan isin gaafadhu qabda moo qabda. Qorataa ta diinoo dhiisaa ta diinoo boodeetti deebina as nu bira jira shabakaa isaanii dalagaa mucaa amma laal mucaa gaggeessina Jibriil. Ani waan tokko gaafachuun barbaada. Oyyee abbaaqa. Abbaaqa dubbadhu. Dhaggeeffadha. Dhuguma rabbiitti akkaataan isinitti gaafachaa jirtaniif tartiibni isin deemaa jiru waan natti tolee fi callee ta'e abbaaqa. Gooli goonu gabaabdutti tartiiba akka ajaa'ibaatti deemaa jirtan. Obboleessa keenya Jibriil irraa fixannee yoo gaafii takkaa lama gartee burqaan qabaate inni biraa qabaatanii gaafattan isa dhiifneetuma nam tokkotti hin buuna dubbiin akkam akka ta'u deemtuu fi waa hedduu takka addaan ba'ee jira. Tole fayyaade gurbaa irraa fixannee gaggeessinee as dachaana dabbaalii fi maamee itti uffannaati. Galatoomii abbaa. Jibriil irraa gaafii tumurree bontumurree. Laal waan tokko jira Jibriil laal dabbal waan tokko jira Jibriil keenya yoo sagalee kiyya dhagaa jiraatte iddoo natti viidiyoo waraabdee galla keessan dhugaadha masiraadha biyya arabaa kana keessatti biyya seera qabdu biyya seera teknooloojiin diinagdee guddate keessatti akkamiin reefka namaa namni fidee mazira aamila qabu mazira aamilli namaa karaatiba fudhatee dalagu jirutti darbaan gaafiidha nuufu gaafii turte tole haa ta'u itti aansuuni Jibriil keenya viidiyoo paartitu bakka miti yoo san reefkitti darbame viidiyoo lafa sanii beekna nuti takkaffaa wanni nu godhuu qabdu viidiyoo san amma osoo hin ta'in baru yeroo dalagaa keetii bakka sanii gabbaatee viidiyoo bakka saniif nu waraabdee ispaaltii jettu tanaa fi bakka san jidduu hammam takka akka fageenyi jiru akka nu garsiiftu barbaanna akkanumaan sinjaa irraa fixannee Jibriil ati okay Jibriil faana namaa malee faanti makiinaa mucaa san bira hin jirtu mi naannaa isii? Faana makiinaa ispaaltii irraa borbootaan ispaaltii warra jechuudha ispaaltiin bakkeen duubni sun jechuudha duubni biyyee sun jechuudha yachiin ispaaltii guddaadha ispaaltiidha. Waan takkaan sitti hima Jibriil. Ispaaltiin nu waraabjii naannoo san viidiyoo. Jibriil waan takkaan sitti hima dhaggeeffadhu. Ayyee. Yoo warri muqiimaa warri iqaamaa qabu isin ayyamsiisee fedha kan keessaniin akka isin bira bultu takka ammoo deebiinii akka fuudhan isin gaafatanii jiraatanii wanta ati ammaa suuta kanaan addatti faallaan yoo kadhu butee itti gaafatan ta'a kana waan abdaami. Kana gara barbaadaniin jechuudhaan wallaahi jechuudha haqarra jechuudha. Sanaan dhiiftee gubbaan goraadhaan haqarra nama kana akka deebi'u miti ani waan arge wanni dabsu takka hin jiru. Dabbal gaafii adeemsa dabbal Jibriil ati dallaala jaan duraanii dallaala immoo namoo akkanumatti dalagatu jeemee waan takka. Jibriil ati maal dalagaa? Rashaasha moo mazaraadha moo reemoo gaadha moo timira? Ani mazaraa dalaga mazaraa. Mazaraan keessa maaltu kuduraa qabaa? Kuduraadhaa filfilaa fi timaatima midhaan. Dallaala moo hojii dallaalummaa dalagee beektaati? Dallaalummaa wanni dalagee takka hin jiru abbuufi. Okay ayyee wanta ati ammaa suuta kanaan faallatti namni akka isin bira kaa'ee fi nama isin bira buuse ka'uu qabdu yoo dhageenye itti gaafatamanii fudhatta duuti wanni kun waan du'a namaati walumarraa ka fiidoo waraabessi waan ta'eef. Ati dhageettaani walumaa galatti sitti himuwaani waan kana waan irraa beeku tasuma ta'ee hin jiru. Aramni ajjeese nati biraa ajjeese wanni irraa beeku takka hin jiru.
Viidiyoo arginaan namni haa agarudha. Namni sareen fakkeenyaaf nama tokko fakkeenyaaf osoo achi diinee jenne fakkeenyaaf arabi tokko hin agaru. Fakkeenyaaf nama kana sareen nyaata. Dhugaadha. Osoo ilmi ija namaa kana osoo jetii hin agaru fakkeenyaaf ilma namaa tokko achi sareen nyaata jechuun mee isin akkamii yaaddanii waan kana Galatoomi. Okay. Murree bakka nama dhufa sideetii shantamaa bu'eetiin dhiifama gaafadhee gaggeessina. Dabbal gaafii. Okay, galatooma isin akkaaniif sareen bakka sanitti nyaanne godhuu viidiyoo irraa waraabdan. Hedduu galatooma. Viidiyoon isin irraa waraabdan gara warra TikTok akka dhufu. Itti aansuun gaafiin an qabu dabbal maziraas laala mana dhageeffadha. Arabni akkami beekee mootummaan akkami beekee maziraas san keessa dhufee michiyyoo tana fuudhuu danda'e. Oromoon lookeeshina bakka sanii ergee immoo Oromoo reef kamichiyyoo achi darbitee mootummaa fidee bakka san wajji dhufee fuudhe immoo waan kana akka danuu baasu barbaanna. Laala. Mee Jibriil irraan si deebi'amu dhaggeeffatteeta? Nagaa sagalee nama hundaatu kan nuti himne arabicha jechuudha. Arabicha himne deebee namoota Bangaalonni illee hin deebee Paakistaan illee nama san naannoo san jechuudha. Qoy. Jibriil. Guututtu himne jennaan shortaa namoota dhufti. Arabichatti illee shortaa namoota dhufti. Asumaadee asii fagaadhaa asii gaafa asii sin qaban jechuudha. Yeroo takka. Rakkoo keessa sin galchanii jennaan nu achii fagaanne malee. Qoy wayii si gaafadha. Na dhagaadhitaa? Nagaa. Duutuu mucaa agartee kafiila keetitti himti arabichaatti bira dalaguutti himti ati? Arabichatti himne arabichatti. Arabicha kan keetii booda maal godhe? Arabichi asii deemaa shortaa yoo dhufte booda isin ballaktii booda isin qaba walumaa fuudhanii isin deeman malee wanni isin dhiisan hin jiru takkatti waan keessa asii agarraan namni isin bira hin jiru asii fagaadhaa hanga shortaan nama du'aa kana asii kaaftee mana hospitaala jedhanii nama kana yookiin chikaappii wanti godhanii miree jechuudha marmaa Okay. akka isin fiduute. Okay, arabicha kan kee yoom as dhuftee isin eenyudha maaltu as fide isin gaafanne waan takka illee? Wanni irraa beeku takka hin jiru bara abbaa wanni anaa fi arabichi illee jechuudha nu hunduu jechuudha bakka irraa nutti namni takka wanni irraa beeku hin jiru bara. Qoy. Arginee bakka dalagaati argineetuma waraabne malee namni takka wanna itti irraa beeku takka hin jiru. Galatoomi sa'aatiin arabni hoggaa mootummaan dhufee mucaa kee kaasu arabichi ni jira moo hin jiru? Lookeeshina bakka sana eenyu ergeef mootummaadhaaf? Rabboo dhagaye walumaa galatti arabichi asii deemaa asii dhumna asii qabdu shortaan ammataa dhufti eega nama du'ee asii dhagame namoonni baay'een argee jira waan ta'eef akka Bangaalee Paakistaanii kun nama hedduu arge. Okay. Asii deemaa nuun jedhe bakka asii fagaadhaa yoo asii sin argan rakkoodhaan nuun jennaan yeroo sana achi deemne jechuudha. Ati hoggaa mootummaan mucaa kaasu nagartu jechuudha ati? Nu hoggaa isiin kaasnu fagaannee jirra garuu sa'aatii jarri dhuftanitti fagoodha beektaa irraa fagaannee jirra. Ijaan ni agarta. Sa'aatii jarri dhuftanitti jechuudha rasaasadhaan yoo ta'e rasaasa dha'uu namoota dhuftee. Yaa aadaa biyya kanaatiin hin beeka dhugaadha. Okay, ati mootummaa ijaan nagarre hoggaa isin kaaftu? Mootummaa waan ijaan agarre kan qabu jechuun namni akkamitti jarri jechuudha yoo si agarte akkamitti sidiitti nama Mucaan. majuula ta'uun beeku Okay. kenna ajjala altee yoo si agarte akkamitti. Okay, naa gala. Mucaan kaatee jirti mootummaanis kutee jira oyiruu deebi'ee arabtichaa isin hin jee akkuma wala baa isin hin jeesan. Kaasanii jiranii arabichi kaasanii jiranii bakka. Arabe san deebisi. Aminoo deebisi. Dabbaale raatu mulinaa siin jee. Maaliif jennaan? Dabbaan isaa bakka gahee haa galatoomu jeen. Bakka kanarratti xumuraan kiyya malaa namaa si gola baa. Qoy yeroo takka obsa. Ati Yeroo ati ture. duraan dursitee viidiyoo obboleettii akka sareen nyaanne akka bineensi nyaanne waraabuu galatoomi. Tokko ji Aywa. lammaffaa waan rabbi si beeku haqaa fi dhugaa rabbi si garsiise karaa tiktookiinis karaa itti saala kallattiin bilbila kaastee waan nu jaasute bulfaadhu. Kun jechuun bare. Ayyoo qorata maal jetta? Jabbaar kiyya maal seete wallahi mucaa kana meeqoo yoo guuta na dhaga'u jira. Dubartii dhagaa jira. Qorata. Obboleessa kiyya kun Mucarraa bu'aa. Maamee qaaliin Laal ammoo mucarree buutanitti as deebina. Akkam jee? Aboo mucaaree fuu deebisa. Mucaaree fuu deebisa akka isin deemne maame. Alex mucaan akkan deemne. Maamee carraa kan gidee takka dhiifama naa godha. Qorata Haka namaa dho'isuun gaarii miti. Mucaa kana wallahi haa galatoomu. Wauma sirrii dubbate an beektaa dubbii namaa ni ilaala. Inni mucaa haa galatoomu akka mucoo tana achitti reefka isii bineensi nyaanne akka isin achitti hin tortorre godhuuf haa galatoomu.